akkam jirtu daawwattoota koo baga nagaan dhuftanii aan dooktar Yaadasaa Tolosaan jedhama qopheessaa yuutuubii kanaati. Yuutuubii kana keessatti kutaa arfaffaan anarra isin dhiyeessu. Kutaa arfaffaan kun waa'ee qophii wixinee qorannooti. Ingiliffaan Research Proposal Development jedhama. Galatooma. Kaayyoolee qophii kutaa kanaan isiniin ibsaa hiika wixinee qorannoo beekuu, qophii wixineen dura maaltu beekamuu akka qabu hubachuu, wixineen maaliif akkasuma yoom akka qophaa'uu qabu baruu, qabiyyee fi qabxilee wixinee maalfaa akka ta'an ibsu ta'a. Hiika wixinee qorannoo. Wixinee qorannoo yookaan afaan Ingiliffaatiin proposal kan jedhamu adeemsa hojii qorannoo keessatti wantoota hojjetamuuf yaadaman akkaataa itti hojjetamuuf yaadame qabiyyee maal fa'a of keessatti qabaachuu akka qabu akkasumas karoora sagantaa hojiilee maraa tokko tokkoon isaanii yoom akka raawwatamuu malu fi kan kana fakkaatan kan ifaan addeessee mul'isudha. Kanaafuu wixineen piroojektii qorannoo akka qajeelfama hojimaata qorannootti fudhatamuu ni danda'a. Qorataan tokko wixinee piroojektii qorannoo qopheessuu isaatiin dura dhimma qorachuu barbaade irratti ogeeyyii adda addaa irraa gorsaa fi yaadota barbaachisoo ta'an argachuu qaba. Walumaa galatti qorataan tokko sadarkaa kanatti jechuun sadarkaa qophii wixineetti waa'ee dhimma hojjechuu yookaan raawwachuu barbaade isaan irratti beekumsii fi ilaalchi inni qabu yabbuudha jedhameetu amanama. Kana jechuun maal jechuudha? Lafumaa ka'ee tasuma qorannoo gaggeessutti hin dhiibu. Namni tokko qorannoo gaggeessuuf duraan dursee maturee qorannoo irratti gaggeessu san beekuu qabaa. Maaliif qorannoo gaggeessuu akka barbaade beekuu qabaa. Waa'ee dhimma qoratamuu san namoota wajjiniin mari'achuu qabaa. Akkasumas immoo kitaabota adda addaa dubbisuu qaba. Kanaan ibsu maaliifii namoonni hedduun tasuma wixinee yookaan proposal dhiyeessina jedhu. Miti isaan dura akkuma sila isiniin jedhe tokko tokko isaa wanta hojjetamuu qabu, maal hojjechuu akka qabu, maaliif akka ta'e duraan dursinee qacceessuun irra jiraata jechuufi. Kanaafuu qorannoo yommuu qaamota qaama hojii kanaaf gargaarsa godhaniin yookaan immoo barattoonni immoo yoo barsiisota isaaniitiin qorannoo akka gaggeessan ajajaman qofa kan hojjetamuu qabu miti. Yoomiyyuu taanaan qorataan jalqabaas ta'ee haxxeen tokko duraan dursee wixinee qopheeffachuu qaba. Kana jechuun akkuma beekamu yeroo hedduu wanti sammuu keenya keessa dhufu waa'ee qorannoo yoo dubbannu qorannoo qophii waraqaa eebbaati. Sadarkaa diigirii ta'uu danda'a yookaan maastarsii argachuuf ta'uu danda'a. Yookaan PhD argachuuf qorannoon akka barbaachisu baay'een keenya hin hubanne qorannoo gaggeessu. Haa ta'u malee hojii keessatti garuu dhimma adda addaa keessatti qorannoon hin hojjetama. Hojii adda addaa keessatti, dhaabbata adda addaa keessatti akkasumas immoo akka dhuunfaattis rakkoo jiru tokko fottoqsinee baasuuf qorannoo ni gaggeessa. Kanaafuu qorannoon kan gaggeeffamu yoo barataa ta'anii qofa miti. Sanis ta'e kana garuu qorannaa kamiyyuu yoo gaggeessine wixinee yookaan proposala qopheessuun keenya dirqii akka ta'e yookaan dirqama akka ta'e beekuun barbaachisaa ta'a. Dursanii wixinee qopheessuun hojii qorataa tokkoo garmalee salphisuu isaarrayyuu argannoowwanii fi firii hojii qorannichaa amansiisaa taasisa. Kana jechuun namni tokko dura proposala qopheessee hojiitti yoo aseenii fi proposala otoo qopheessin hojiitti yoo aseeni amanummaan isaa tokko miti. Proposala hojjete jechuun wanta hojjetu san beekeeraa, akkaataa itti hojjetu beekeeraa, maalis akka barbaachisu beekeeraa. Kanaaf karoora qaba jechuudha. Kanaaf namni karoora qabu immoo hojii sanitti yoo seene milkaa'aa ta'a jechuudha.
kanaaf amansiisaa ta'a jechuu hojiin isaa. Namni garuu wixinee otoo hin qabaatiin tasuma hojiitti seene tokkoffaa hojiin isaa sun raawwatamuu fi namichi sun hin milkaa'u. Kana malees immoo hojiin inni hojjetu sun amansiisaa amanummaa ni dhabaa jechuudha. Kana maddiis baasii maallaqaa fi humna namaa ni hir'isa. Addeemmi hojiis ni saffisa. Maaltu duraan dursanii proposaala qopheessu jechuudha. Dabalataanis qabxiilee fi qabiyyee gabaasaa piroojektii qorannoo ta'an keessaa kan akka seensa, tooftaa adeemsa qorannoo, tooftaa meeshaan ragaa itti funaanamuu fi ragaaleen itti qancifamu. Kunneen proposaala keessatti waan raawwatamaniif duraan dursamee hojjetamuun isaanii hojii qophii gabaasa qorannoo jechuun kan booda raawwatamuu isaanii illee gargaara. Asirrattis waa ibsuun barbaada. Wanti nuu proposaala keessatti hojjennu tokko fuuldurattis immoo hojii qorannoo gaggeessu keessatti seennu wanti irra deebinee hojjennu ni jira. Fakkeenyaaf seensa jenna. Seensi kun wixinee keessatti ni hojjetamaa. Boodas immoo gabaasa raawwii qorannoo yookaan gabaasa qorannoo keessatti seensa kan jiru qabiyyeen jira. Kanaaf amma hojjechuun keenya boodaaf hin salphisa. Maal hojjechuu akka walumaa galatti maal jechuu barbaade asirratti amma proposaala yeroo hojjennu yeroo keenya gubni miti. Yeroo keenya fuulduratti qorannoo isa keessa seenu yeroo gabaasa qorannoo barreessinu yeroo fudhannu san isarraa fudhanna jechuudha. Kanaaf hojii isa nuyi salphisaa jechuudha. Hojii nuyi salphisa jechuudha dursinee hojjechuun keenya. Kanaafuu waan akka tooftaa meeshaa ragaa itti funaanamu fakkeenyaaf meeshaa ragaa itti funaanamu maalfa akka ta'e duraan dursinee waan kororfannuuf fuulduratti tokkoffaa hojiitti salphumatti seennaa lammaffaa immoo meeshaa ragaa itti funaananni maal akka fakkaatu boodatti ibsuuf waraqaa gabaasa qorannoo keessatti ibsuuf nu fayyada jechuudha. Kanaaf hammaan kana karoora hojjenne jechuun keenya. Almost hojii keenya harka sadi keessaa harka tokko hojjenne jechuun ni danda'ama jechuudha. Wixinee qorannoo keessatti wanti guddaan hubatamuu malu wantoonni fi taatoonni ibsaman imoota yeroo fuuldura ibsuun ta'uu akka qabaataniidha. Kun egaa akkaataa itti barreessaniidha. Future tense afaan Ingiliffaatiin future tense jedhama barreeffama. Maaliifi wixinee jechuun karoora. Karoora jechuun immoo wanta fuulduratti hojjennu akkanatti hojjeddaa, kanan fayyadamaa, meeshaalee akkasiin fayyadamaa, baajatii akkasiin barbaachisa, yeroo akkanatti hojjeddaa jennee wanta karoorfannu waan ta'eef fuulduratti hojjedda jennee waan yaadnuuf future tense yookaan himoota yookaan gaalee yookaan ciroo eegereetiin ibsamaa jechuudha. Gabaasa keessatti garuu past tense yookaan immoo yeroo darbootiin barreeffama. Maaliif hojjennee raawwannee jira waan ta'eef amma garuu waa'ee wixinee yookaan proposaala dubbanna waan ta'eef wanti nu barreessinu future tense'dan ta'uu qabaa kan jedhu jala murree ibsuun barbaachisaadha. Qorattoonni adda addaa qabiyyee wixinee isaanii keessatti qabiyyee garaagaraa haa fayyadaman iyyuu malee kanneen armaan gaditti ibsaman garuu qorattoota hedduutiin kan fudhatama argatanidha. Maal jechuudha asirratti egaa foormaata yookaan immoo unka wixinee qorannoo barreessuu nu barbaachisu. Unka adda addaa jiraachuu danda'a. Foormaatii adda addaa jiraachuu danda'a. Garuu isaan keessaa inni tokko kana. Foormaatiin kun eessaa madda yeroo jennu tokko tokko qaamumti gargaarsa nu godhe yookaan immoo bakka nu barannutti qajeelfamni yuunivarsiitiin nuu kennu, qajeelfamni dipaartimentiin sun nuu kennu yookaan muummeen sun nuu kennu irratti hundaa'uu dandeenya. Kanaaf foormaatiin amma asitti agarsiisu kun yookaan unka amma asitti agarsiisu kun kanuma kan biraa hin jiru akkaataa kanaan hojjetu jechuun kun garuu irra caalaa qorattoota hedduutiin kan beekamu isinitti agarsiisa. Proposaala akkaataa yookaan qabiyyeen proposaala maal maal akka ta'e isiniifin ibsa. Mata dureen qorannichaa ni barbaachisa. Title of the research jedhama afaan Ingiliffaatiin. Seensa introduction qaama tokko jennee seensa jenna. Tokko tokko jennee seenduubee yookaan hariirrata jedhama. Background jenna.
tokko lama ka'umsa qorannicha statement of the problem ittaansee gaaffilee bu'uuraa qorannicha based research questions yookaan immoo dabalatee maladhaa qorannichaa kan jedhamu jira. Maladhaa qorannichaa maal jechuu kan jedhu kutaa itti aanu kutaa tarii kutaa jaaffaa torbaffaa yookaan saddeettaffaa keessatti itti dhufna. Ammaaf garuu maal jechuudha kuni yookaan gaaffilee bu'uuraa qorannichaa yookaan immoo maladhaa yookaan immoo lamaanuu fayyadamuu ni dandeenya. Yeroo ammaan kana irra caalaa gaaffilee bu'uuraa qorannichaa kanatu irra caalaa qorattoota itti fayyadamaa jira. Maladhaa qorannichaas garuu gosa barnootaa kan akka saayikooloojii keessatti bal'inaan itti fayyadamaa jiru waan ta'eef lamaan isaanuu maal akka ta'an barbaachisummaa isaanii barumnu irra jiraata. Ittaansee kaayyolee qorannichaa jenna. Kaayyolee qorannichaa yeroo jennu objective of the study jedhama kana. Objective of the study isa kana. Akkumas kaayyoo gooroo. General objective ittaanse immoo specific objective yookaan kaayyoolee gooree kan jedhaman asirratti kaayyoo gooroon hima tokkoon barreeffamuu danda'a. Kaayyoolee gooree kan jedhamu garuu lamas ta'uu danda'a, sadis ta'uu danda'a, afuris ta'uu tarreeffamee barreeffama. Kanaaf kaayyoolee kan jedhe anyways specific objective kan jedhu qabaachuu mala. Barbaachisummaa qorannichaa. Daangaa timtii qorannichaa, hanqina qorannichaa, hiika jechoota ijoo kan jedhamu kun baay'ee barbaachisaadha. Kana malees bifaa fi malleen qorannichaa kan jedhu kun research design and methodology jedhama. Kunis handhuura qorannichaati. Baay'ee barbaachisaadha. Qorannichaa, bifa qorannichaa, madda ragaalee qorannichaa, iddattoo fi mala deddeessuu, meeshaalee furaansa ragaa fi adeemsa raawwisaa. Mala qaachessa ragaa kunneen kun tokko tokkoon isaanii ibsamuu qaba wixinee keessatti jechuudha. Kana malees kattaa barreeffamootaa gabatee karoora raawwii baay'ata baasii wabiilee isaan kun hundi wixinee keessatti baay'ee barbaachisaa akka ta'e ibsu. Egaa ittaansinee waa'ee ofuma daalliiti. Ofuma daalliiti jechuun yuutuubii kana keessatti maal barattan amman barattan kan jedhu ani isin ofii keessaniif madaaltan ta'a. Kanaaf yuutuubii kana keessa deddeebitanii dubbisuu ni dandeessu. Saniin booda of madaaltu jecha duubatti deebitanii otoo yaadannoo kanan ilaaliin of madaaluun barbaachisaadha. Mee tokko tokko isaanii haa dubbisnu. Tokkoffaa wixinee qorannuu jechuun maal jechuudha? Akkamitti ibsitu? Bifa adda addaatiin ibsa. Wixinee qorannoo jennaan maal jechuudha? Karoora tokko wixinee qorannoo qopheessuu isaatiin dura qorataan tokko wixinee qorannoo qopheessuu isaatiin dura maal fa'a beeku qaba jettanii yaaddu? Lafumaa ka'ee itti asiin sirrii akka hin taane sila ibsineerra. Kanaaf maaliin wanti inni gochuu qaba? Duraan dursa akkamitti qophaa'uu qaba kan jedhu irratti ibsa kennuu isinirraa eegama. Wixinee qopheeffachuun maaliif fayyada? Faayidaa wixinee maaliin wantoota dhiisnee kan jedhutu miidhaa maal fidamtoo dhiisne alfaffaa meeqa biyyee fi qabxilee wixinee qorannoo maal fa'a akka ta'an otoo yaadannoo kanaan dura isiniif dhiyaate ture duubatti deebitanii otoo hin ilaaliin duraa duuba isaa eeguudhaan barreessa. Kuni baay'ee barbaachiseera. Wixinee keessatti duree jalqabdanii amma wabiilee tokko tokko isaanii ibsuuf yaala waraqatti barreessuuf yaala. Kanaan booda of madaallii keessan kana ammam akka argattan yookaan ammam akka hubattan duubatti deebitanii yuutuubii kana banuudhaan of madaaluu dandeessu. Maaliif deebiin isa keessatti deebistanii ilaaltan isinii galuu danda'a waan ta'eef jechuudha. Walumaa galatti galatoomaan isin jedha. Dhugaa dubbachuuf kutaa kana keessatti waa hedduu baranneerra. Kutaa itti aanutti ammoo lagarrutti sheerii fi sabiskiraayib gochuu hin dagatinaa. Jechaa kutaa itti aanutti hanga lagarrutti irra deebi'ee nagaan tura galatoomaan isiniin jedha.